Artiin calaqqee agarsiiftuu seenaa fi aadaa saba tokkooti jedhamee jechi itti filamee hiikkaan itti kennamee barootaaf dubbatamaa tureera. Xaa'oon ittiin afaan ofii guddisanis dhaloota dhufaa darbaa ammoo seenaa saba tokkoo ittiin barsiisan aartiif ogbarruu akka ta'e barreeffamaan lafa taa'ee waraqaa qabateera. Aartiinis ta'e ogbarruunis moggaasaa fi hiikkaasaaf kenname akkatti fayyadama keenyaatti hojiitti jijjiiree jira. Hundee fi bu'uura aartiif ogbarruu kan ta'e taatoo fi artistiinoo hojii hojjete kanaa fi bu'aa buuseef kabaja maluuf argatee jira. Gaaffiin jedhu deebi'uun yaa'afuu gaafachuudhaaf kanamilee godhate nama qubaan lakkaawwamudha. Artistootaa fi barreessitoota afaan Oromoo yeroo afaan keenya raadiyoo cabsa jedhamu sanarraa kaasanii wareegama kaffalanii afaan Oromoo asiin ga'an sana eessa jirtu jedhanii gaafachuu dhabuurraa kaasee seenaa isaanii illee qixa sirriin dhalootatti dabarsuun nutti ulfaatee jira. Kun ammoo aartiif ogbarruu keenyaaf kufaatii, artistii keenyaaf caba, saba keenyaaf ammoo dhukkuba. Hojiin hojjetee darbee fi sadarkaan irraa aartiin Oromoo karaa diraamaa fiilmii irra jiru tasakkooliin madaallee dhugaa ba'uun ni danda'ama. Kana jechuun namoonni hojii isaatti ija godhan har'a hin jiran jechuu akka hin taane naaf yaa hubatamu. Garuu kaleessa akka isaaf waa ildan isaa dhamahanii darbanii fi dararama isaan argan sana waliin akkasumas qulqullinaaf dandeettii isaanii waliin yoo wal madaalsifnu ulfaatina nuu kaasaa hin jiru. Guddinni isaas haga barbaadamuu fi eegamu sana miti jechuudhaaf malee. Diraamaa hojjechuun fedha qofaan osoo hin taane wareegama kennaa uumaa fi jaalala aartiin dabaalameen akka ta'e hojiiwwan isaan dhugaatti agarsiisee jira. Koomeediin maal akka ta'e dubbatee qofa osoo hin taane qufa'ee daawwattoota kofalchiisee agarsiiseera. Haalli osoo isaaf hin mijatin aartii Oromoof haala mijataa uumuu keessatti shoorri ni taphate eenyu duraayyuu dhokataa miti. Adamaasuu Biraanuu, Abbaa Lataa. Barri 1948 bara inni mana isaa ji'a sagalii gadameessaa Aaddee Zannabeet keessaa bahee addunyaa kanatti makamedha. Kennaa ta'ee Uumaa Biraa Abbaasaa Obbo Biraanuu Magarsaa qofaaf osoo hin taane Oromoo maraaf kan kenname bara milkii aartii Oromoo ture. Bakki dhaloota isaa Wallagga lixaa Biilaa ta'us barnoota isaa sadarkaa jalqabaa kan xumure Jimmatti. Sana booda dhalatee umrii waggaa 20ffaa isaatti bara 1968 gara Finfinnee dhufee galma tiyaatiraa fi aadaa Finfinneetti qacaramee weellisaa sirboota aadaa ta'uun hojii isaa tokko jedhee eegale. Adamaasuun ijoollummaa isaatti amalli inni qabu mataan isaa iyyuu diraamaadha jedha ilmi isaa amantiin. Akka amantiin jedhutti yoo ta'e ijoollee naannoo jiran walitti qabee faashiniidha jechuun rifeensarraa aadee maatii ijoollee himatamee adabbii warra isaarraa fudhatee beeka jedhee dubbata. Kun waa muraasa ta'us bakka dhaloota isaatti hojiiwwan inni gochaa tureen balbala mana isaanii namni hiriiru danuudha jedha amantiin himannaa Adamaasuudhaaf jechuudha. Abbaan Lataa hojii diraamaa hojjechuu kan inni eegalee barataa kutaa lamaa ta'ee ture. Guyyaa maatii jedhamuun mana barnootaa keessatti qophii qophaa'u irratti tapha gabaabaa yaa'a Matsanyaa'uu Baqqaloo Geetaa mata duree jedhuun barsiisaan isaa qopheesse haala gaariin taphatee maatii barattootaa bu'aarsuun tokko jedhee eegale. Tapha kana irratti hirmaachuuf Adamaasuun carraa kan argate barsiisaa isaan filame osoo hin taane mucaan Alawwii jedhamu kan akka diraamaa sana irratti qooda fudhatuuf filame dhukkubsatee jennaan Adamaasuun an taphachuu nan danda'a. Yeroo Alawwiin shaakaluu hordofaan ture. Sammuu kiyya keessattis qabadheen jira jedhee barsiisaa isaa amansiiseeti malee akkasumaan carraan kennamee fi diraamaa kana irratti hin hirmaanne. Siluma waamichi isaa gara aartii kanatti waan ta'eef waamicha isaa kabajee itti of kennee irratti hirmaate haala gaariin ga'ee isaa bahee darbe. Erga galma tiyaatiraa fi aadaa Finfinneetti muuziqaan qacarames gara taatoo tiyaatiraaf diraamaatti salphaatti hin dhufne. Sababiinsaas namni kennaa adda Adamaasuun qabu beeku waan hin jirreef muuziqaan alatti tiyaatira taphadhu jedhee kan isa waamu eessaa ba'aare.
injiru. Barreessa fi qopheessaan teatiraa beekamaan Ayyaalne Mulaat jedhamu teatira mata dureen isaa Isaassinad Sidanaffaa Laanduu Hazan Laanduu Tasfaa jedhu barreessee agarsiisaaf qopheessa. Yeroo kana iddoo tokko irratti namni taatota yaala gaariin taphatu dhibama. Ayyaalneenis namoota sadii bakka sanatti jijjiiree taphachiisuu yaalus homaa hin danda'amne. Yeroo kana Argu Admaasuun akka mala isaa ofitti amanamummaa ijoollummaa isaatti keessatti guddate sana kunuunsee waan qabateef har'as akkuma kaleessa barsiisaa isaan jedhe sana an bakka kana nan taphadha jedhee Ayyaalne hittima. Ayyaalneen garuu tole hin jenne. Ijoollummaa ta'es iskiriiptii kennuuf hin feene. Yeroo kana Admaasuun Fiqaaduu Takilamaariyaam jechuun kan baay'een keenya diraamaa gamanaa irratti beeknuun kan amma lubbuudhaan hin jirre bira deemuudhaan iskiriiptii fuula 6 walakkaa fudhatee galgala tokkotti itti qophaa'ee buluun ganama deemeetti agarsiise. Yeroo kana Arga raajeffatanii osoo taatonas nu gidduu jiru nama biraa bakkeedhaa qaxaruuf deemnaa jedhanii tiyaatiraaf diraamaa hedduu dura buutummaan akka inni hojjetu taasisanii jiru. Isaan keessaa muraasi Baalchaa Abbaa Nabsoo, Simmany Sintaayyoof Maqdim kan jedhaman akka ta'an yeroo tokko TV OBS waliin bara 2016 gaaffiif deebii taasise irratti dubbatee ture. Amma gaazexeessituu kan barreessee jedhe Ayyaalne Mulaat Amaariffaa. Isaassinad Sidanaffaa Laanduu Hazan Laanduu Tasfaa kan jedhu. Amma addee sana akteerota meeqatu kennamee fi nama sadii kennamee dadhabame kan garuu muuziqaa. Naa kenni hin jedhee maanejirii keenyaan aaree roofii isaatiin namni dhabame ka addeessan nan hojjedha jedhee nan hojjedha jennaan ati hin dandeessu naan jedhe attamitti hin dandeenye jedhee wallolle Fiqaaduu Takilamaariyaam biraan fudhadhe wallolle iskiriiptii isa gara gatsii 6 fi walakkaatu galgala hawwi fiqee bulu ganama nan dhagee iskiriiptii godhatte yeroo dhagee jiru meerra iskiriiptii naan jedhe hatti gara iskiriiptii hin jedhee. Kottu jedhi waamee dhageen agarsiise hundi kolfaan dhaqe hin waamee hin agarsiise sanaachi qabata akteerii dadaatu as keessa jiru ibi alaaqa garuu barbaanne kan jiru achiin kanaanan siinees hin jechuudha fadhi. Abbaan Lataa nama aartiif uumamedha jedhee yeroo nafaan guutee uummatatti as bahee dubbadhu haasaa bareechuudhaaf yookaan seenaa tolchuuf akkasumas oduu mi'eessuuf osoo hin taane hojii isaa qabatamaatti lafarratti argeeni. Isin dhaggeeffattooti ammoo ana caalaa dhandhamtanii waan dhugaa baataniifidha. Admaasuun sirboota akka Tirungoo namoota baay'ee biratti kan ittiin beekamuu fi haadha warraa isaarraa yeroo addaan ba'e kan inni sirbe dabalataan ammoo Utubaa Dinagdee, Biqiltuu Ganamaa, Daa'immaniif kan inni weellise, Jamiilaa fi kan kana fakkaatan kan sirbe yoo ta'u Daagim Mokonnii fi Irphaa Gaanfureef ammoo sirba akka kennes ni dubbata. Walaloo kan hin barreessiif jiru amma fakkeenyaaf suutuu beekaa jedhu Tsaggee Dandanaa kan sirbu suutuu mee maal alaaltan dhume kan jedhu sun kan immoo yaadni keenya hubee miidhaa hin mala dhufee tan silara laayyam jamiilaa kan jedhu. Irphaa Gaanfuree nan irraan fadde malee sirbii saddeet kan kooti. Jalqabasaa kan sirbii jedhe walaloonis ta'e yaddalloonis ta'e. Yeedalloonleen hojjetta. Hundumaa yeroo hojjetta. Dabalataan ni shubbisa meeshaa muuziqaas ni taphata. Admaasuu Biraanuu Abbaa Lataa Abbaa Hundaa nama aartii. Admaasuu Biraanuu yeroo galma aadaaf tiyaatiraa Finfinnee turetti namoota biyyattii keessatti dura buutummaan maqaan isaanii aartii keessatti dhahamu kanneen akka Faantuu Maandooyyee, Fiqaaduu Takilamaariyaam, Tasfaa Ifaa waliin hojjetee jaalalaaf kabaja guddaa argateera. Bara 1984 yeroo afaan Oromoodhaan tamsaasi televiziyoonaa eegalu waayillan isaa waliin ta'uun tuta dhangaa tokko jedhanii eegalan sana booda eegaa.
kanin sadarka filmi drama oromo wolda baludan sadarka rajuru drani riyota safi warreni sawalini faja turan kanakkolina gawalin tawuna singahan yerosanat drama afi taputa gaggababo heddu dalagun ummata sabashannan si safi afani faada oromo daga aksaturir lugaru bachudaf ojisan barasana kabatama tojetanin oromon imbashannan nefi imbonni wanjurun sew jawi imiman durafi dua kaku dawi ribako wanfala fi kan kana fakkatan drama wana de masuno jete durani timbekam barabarana mu ittin yadata muda ademasun sammukare sawanta ef si atokko anarki battala sammutte qabata akkasumas soda kan imbekne fi ofittamana mumma fi sabbonumma nisammo kan namni hundura gabo fida ojidan mullinatti wana garsisuf ademasun tapana mandandawu fi hasani sakan nagamen kufamne tahuwammo iriyota sawsontane oromonun duraga baf dabalatan ademasun oji sabna makabaja kabuda ani guyyadi hunjallad yerodiu oji ki yerra dabahin burganama ega wante ifjede dubata tur guyyai sahund oji arti koferret debarsu kam fedu wante if direkterota fi kopesitota afna mamijeta Rasulino jetani famo hiria abba fobole sagare kateni dubatam ademasun sabbonum masakan inagar si sudrama fi filmi ko ferratto sontane walinjirenya wasum marrat akkasumas mati sake settille orum madrama no jeto garsi sakature ragan mati sati jollo tasafin finnet dalatani guddatan afan romo barsise agasani sawalino diarte ojetani tgesiser yero lubbon turettis oromota yafate barbadu no fittikabe kan walinjira to abba frati kopumma de fate kan jibbod masun artistoto oromo kan ne kadagim konninfa yero sanal bambasu daf garafin finne dufan obbratur sudan tumsa katureni dubbatam ojifi olmani sana moto gumma sa qaban qofo sontane oromota walinin lehida tacima kan qabuture abballata rifensa sirrifachu fiste yofato disifachuf promota barbade bakkasan jiran de mudan isan birata jajilam akkasan jabatani fini gursa riaf mamile san godate isan brade me fayedam oso san jirani bakka brade me fayedamudaf garansa tolin jeduf baragura sagal sagal tamakis oji sa kanatte fufun olinagga lifinishifu dadi tufa fikram salufi mucay sa amanti dabalate namota biro walin tawun yero jalqabaaf comedy oromo vhs sidan nojetani dawwatto tabranga haniru matadure qanke jedun yero sana akka harra halli mijeta sonjiratini faje santa sisankun wana kala yottilala momiti dabalatanis baru masana kesa comedy kan bradi vidi dan nojetani hawasa gammachi saniru oji kanan ummati fayyadamir Artin Oromo gara sadarka hara tokkotti cayee ture. Hojiiwwan Admaasuun hojjetu dramaaf komedii qofa osoo hin taane bifa muuziqaatiin illee dramaawwan baay'ee hojjeteera komediiwwan garaa garaas uummata isaaf dhiyeessee artii Oromoof gumaacheera. Isaan keessaas Sugar Daddy maaf jibbitaa? Jaarsaaf xaaworraa waa nyaatu. Wattu nyaata. La fate puma china da fatine si ufacisa Si tofta me si si vite da si si vai chanel si sa Camina bol si si cae pure balie da si basa Darga ge sarca duwada Kami si si gurgur si sa Atina gedi sema geta warandu lobe chipte zakata yulamu kesan mawanata ojiwan kana hunduma ojjete arti oromo garafun duratte cheesise sadarka tokko garafun duratte tarkam fachisus jirenya demasu garu bakkatti cheyin qab
Hojii kana hunda hojjetee sadarkaa inni itti jireenya isaan tarkaanfateen turre. Hojiiwwan isaatiin danuu bashannansiisee jira. Inni garuu ofii bashannanuuf carraan arganne. Jireenya sadoof qananii jireenya fooyyaa ijoolleen isaasaaf qopheessan illee aartii irraa addan ba'u jedhee dide. Koomeedii isaatiin yaaddoo keenya dagannee jirra. Yaaddoonni qabu garuu nuti sarara hirmaachuu hin dandeenye. Diraamaa isaatiin jireenya qabsoo baay'een lubbuutti dhabe sana qabsaa'ee afaan saba isaatii dhalootatti dabarseera. Dhaloota barsiisee saba isaa bashannansiisee dargaggootaaf fakkeenya tahee karaa bobba'ee irra bu'aa buusee jira. Kana hunda kan inni hojjetee kaffaltii adda argatee irraa fayyadame osoo hin taane jaalala aartiif guddina afaaniif jedhee ture. Isa qofaas osoo hin ta'in warroota isa waliin turan hunduu wanti isaan keessa darban kanuma. Mana isaanii osoo hin ijaarratiin aartii keenyatti mana ijaaran. Ofii siree gaarii irra osoo hin ciisin qalbii fi yaada saba isaanii ciibsanii lubbuu isaanii dabarsan. Qabeenyi keenya, uummata keenya jedhanii uummata abdatan irraa kaffaltii isaanii osoo hin fudhatin godaanan. Mulgeetaa Baalcha, Admaasuu Biraanuu, Caaltuuf kan biroon akkas turan. Warreen amma lubbuudhaan jiran warrooti bara isaanii guutuu aartii kanaaf gatii kaffalaa turan har'a gatiin isaanii kaffalamuun yaa'afuu eessa jirtu jedhee kan gaafatu jira laata? Kun gaaffii hundi keenyaaf gaafachuu qabnudha. Osoo warroota kaleessa darbaniif kabaja maluun kenniin warra irra jiran faarsuun fuuncaa dhaloota gidduu jiru ciruu fi nama dhuunfaa fayyadu irraan kan hafe faayidaa inni afaan seenaa aadaa saba tokkoo guddisuu keessatti qabu bicuudha. Garuu warra kaleessa aarsaa ta'ee of cileessee ifa bilbiltuu aartiif ogbarruu Oromoof baase galateeffachaa warra irra jiran jabeessaa muuxannoo kaleessaa Oromummaan walii qoodaa dagicha walitti fidu jaalalaan ijaaraa imaluun aartiif miidhagina, artistiif ammoo kabaja guddaadha. Admaasuun kaleessa aartii kanaaf jecha jireenya isaa dhiisee aarsaa kaffalee lubbuun darbeera. Sichi Admaasuu lubbuun deebisuun hin danda'amu. Garuu warroota arra isa biraa hafanii lubbuun jiran hedduu yaadachuu fi kabajuun eessa jirtu jedhanii gaafachuun lubbuu Admaasuu boqochiisuudha. Akkasumas Admaasuu hedduu horachuudha. Itti gaafatamummaa seenaa jalaas bahuudha. Kun ammoo gahee biiroo aadaaf tuurizimiiti. Gahee waldaa artistootaati. Gahee waldaa barreessitootaatis. Gahee Oromoo maraatis. Karaa muuziqaa namoota gatii guddaa nuuf kaffalanii har'a garuu daganne baay'ee qabna. Karaa aartii artistooti gataman danuudha. Karaa ogbarruu barreessaan alatti baafame baay'eedha. Kanaafuu hunduu yeroo wal biraa godaan walii bo'uurra jiraattu walii yaafachuun waan haal duree tokko malee hojiirra ooluu qabudha. Admaasuun waggaa 37 guutuu hojii aartii hojjechaa erga tureen booda gurraan dhala 7 bara 2008 addunyaa kanarraa du'aan boqoteera. Hojiiwwan inni hojjete garuu bararra darbanii waggoota ce'anii jaarraa lakkoofsisanii bara baraan ni jiraatu. Boolla isaa daadhiin yaaguutu. Seenaa kana qindeessuudhaaf amantii Magarsaa fi olii naggaa oliin gaaffiif deebii gabaabaa taasiseera. Akkasumas turtii inni yeroo lubbuudhaan ture miidiyaa OBS waliin godhetti fayyadameera. Xumureera. Adimee abbaa biyyaa, Adimee nama guddaa, abbaa aartii Oromoo artistoota hundaa. Adimee maaf du'ee? Otuu dhaloota irraa, otuu Oromoo irraa kabaja hin argatiin, otuu qabbaneeffatee gaafa tokko jira. Abbasaatiin dhume otoo fiifiniifiin sireema gaarii tokko irrallee otoo hafatee irra fiin. Aadaaf safuu keenyaa qubuncaa'ee darbee kan nuuf buuse bu'aa nama dhibii keessaa namni akkasii du'a. Abbaa hunda keenyaa Adimee abbaa lataa, dungoo aartii Oromoo riqicha dhalootaa. Nan nuffatuun jedhiin, naaf galatuun jedhiin oliif gadi joortee dhangaa yaadaaf sammuutiin tuunu soortee. Gaafa kaan barataa, gaafa kaan barsiisaa, gaafa kaan daldalaa, gaafa kaan abbaa aangoo, gaafa kaan atileetii yookaan qotee bulaa, gaafa kaan wallisaa, gaafa kaan dhukkubsataa, gaafa kaan dooktara. Saba Oromoo gammachiisuuf waan itti hin ta'in ni maaluma jira. Hanga arrii baaftutti oliif gadi joortee bifaan of gogsitee akka itti jiraatan jiruu gogsitee. Har'a miti kan kee galmee yoo ilaalle dudduubatti deemne waggaa 37 dura yommuu namni hunduu afaan waliin beekne. Kaleessa irra miti kaati kee fagoodha laga qaxxaamuree Oromoo ta'umtu bara yakkaa ture. Barakka bineensaatti lubbuun adamsamte jaalala saba keef jilbiibbiidhaan deemte. Otuu harkaan laatiin otuu abdiin kutiin bara meeqaatamaa ati guddaa keenya dacheetu si beeka seenaatu si hima.